Warda ammaan tana gartee mootummaan fudhattee mootummaan gartee bikka biiftuun jirtutti wardaan dhaqabu wardaa dhaqabuu qabda biiftuu tana qabuu qabda harkatti. Ajjees assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi jaalatamtoota keenya gaasumaanuu jaalti teenyatoonni irraa tan kaate qilleensa irraan isin biraa geessuun isin ijaata akkanaatii. Kunnoo gaabiyaa biiftuu biiftuu haadha siirii waan hin taane waan hin taane raawwachaa jirta. Abiraahimni jaalladhechaa kun waan akkanaa irra daleedaa kun hojjeefte dargaa keetii wajjin dargaa keetii wajjin akka feete gootamu maalumame. Wantummaan gartee akkanatti godhe kun yaada siirii. Yaada siirii biiftuu taa'e immoo taa'i si kadhanna. Ammaan tana yaa wardaa dhaqqabadhu dhaqqabadhu gurbaa dhaqqabadhu rabbiyyi. Dhaqqabadhu si yeroo yaa'u. Abiraahim akka si jaalatu ni beekta. Akka gartee Abiraahim si jaalatu ni beekta sirri beekta. Kanaafuu waan gartee achi teessee as gubbaa dubbattuu hin qabdu gartee waa waan inni ta'aa jira du'aa jira Abiraahim. Abiraahim as gubbatti halaas gaa kutee jira daawwattoota. Hayi intalti kun siiriin akka feetetti akkana godhuun kun sirriidha. Abiraahim du'ee jira kutee jira. Abiraahim dhabamsiisuu feeti intalti. Abiraahim ni jaaladhe chaate akka feete godhu jirtu kunno dargaa isaatiin isaa ni qabatee akka feetetti mee jaaltii tana taati ilmoo fi wanta waan gartee addunyaa tanarra hin jirre biiftuun dalagaa jirti. Waan addunyaa tanarra jechuun takkaa gartee nillee namnillee dhageen waan gartee nillee takkaa ilmi namaatti yaadiin dalagaa jirti mee. Mee wanti akkanaa kun sirriidhaa daawwattoota. Qaanii mee safuu uummata Oromoo guutuu cabsitee bartuun intaltii maaluma yaa obboleessa mee kamaa ta'a. Egaa mee akkamitti waan akkanaa kana dalai jettan waan addunyaarratti akka waan akkanaa kana dhageessaniis addunyaarratti ajaa'ibaa waan ajaa'ibaati bar wanti isin dalagaa jirtu kun waan namni addunyaa tanarra takkaa takkaa dalaguu miti ni dhageenyu kana kunnoo abbaa fi ilmoos hay fuutee mee egaa gartee jaarsa kee jettee fuute booda maaliif waan akkanaa kana haasofti isin as gubbatti ol baatee dargaa isiitti biddee maali kun haasinni eessaa dhufe kun akkanaa kun eessaa biddee deemteen akkanaa kana kana dargaa hattu mee ajaa'iba waan hin dhageenye ajaa'iba ammaan tana mee Abiraam akkam jennee itti leena bikka itti leenu intalti fuuteef yoo feetes karraa meessite eessa geessite jetta mee daawwattoota keenya feetu karraa meessite akka fadhinnaa asii gooti maaluma yaa obboleessoo wayi ajaa'iba yaa obboleessoo mee bar nuti biyya tana keessatti dadhabnee isin bira dhaqii bira dhaqii jettan dirmaddu wardaa kunnoo amma biiniin harka rabbii jira akka agartan ni gartan bira dhaqee jettan isin bira dhaqii gargaar yaa kiyyoochaa jirtan yaa kiyyoo an ammaan tana isaan quban qabu waan isaan gartee akka itti jiran kan kunnoo qilleensa kana gubbatti waan isaan dalagaa jiran harkeetiin amma ol bees gubbatti gartee isin hin waan isaan kaasan hundaa harkeetiin waan hin taane waan gartee biiftuun deebitee jaarsi irratti raawwachaa jirti. Raawwattee raawwattee mee kana booda maal gooti hayi tun intaltii haadha siirii maal barbaaddi hayi ilma ilmoo goote ilmoo goote ilmoo baasii jeen ilmoo eega baasii jeen booda itti garagalte jechuudha akkamitti ilmoo baasii naan jetta jee hayi ilmoo tana akkaan fadheen godhaa akkam gartee dhiiga isaati ilmoon isaa tun dhiiga isaati. Dhiiga isaa waan fadhee gartee irratti raawwachuu hin dandeessu gartee isiin damaaftee hanqa ilmoo akkana goote kana ilmoon akkana goosifte malee amma dargaan isaa quban qabne akkasii mataa basha godhe jechuudha. Mataa keessa dhee lafa darbee kun amma du'aa fi jiruu jira. Hayi du'aa fi jiruu jira mee eenyu ilmi namaa wantummaan akkanaa tun. Maalurraan teenyaa amma dhugaa maalurraa ittiin himne intala tana. Egaa ammaan tana warda ammaan tana Abiraahim si jaalataa miti si fadha akkas fadhuus sirrii agartee jirta. Abiraahim dhugumaan lubburraa agartee si jaalata akkas jaalatu. Ni beekti jaarsa kee isiidhaatu sirriin garagalchee kana godhe malee. Hayi isii akkana garagalchee siriidhaan dhamaasee kana godhe ilmoo hunda deemtee fuutee biinii hunda kunna baaftee harratti maraatuudhaan harra baaftee akka fadhetti deemee haasawaa. Mee akka qonna sirriidha. Hayi goote wardaas akka feete goote wardaas. Baati si duruu maal haadha siin ga'u ammallee maali siin ga'u tartakkarra lamarra hoggumee akkasii dubbachaa jirra biiftu. Hayi ammoo taayi taayi si kadhanna. Booddeen ammoo akka keetti akkatti naftuu beeku. Gartee na harkaan harkaan amma ati deemtuun tun booddee na dhooysaadha. Fannifamuun kee fannifamuudha yoo gartee Abiraahim kanarra siin hin guutamne eega isa deebite inni nu if harkeetti garagalee Bilaal wardaadha nurraa galchii jeemi daawwattoota egaa. Eega Bilaal nurraa galchii jee Bilaal nurraa galchuu qabdiif mucaa ajjeeftee akka feete gootee gaara bikka hin taanetti awwaalte. Hayi birraa gartee warreen na gaafatanis birraan adani kute ambiyyuma tana keessaas hin taa'u jee. Hayi duuba hogguu akkanatti dargaadhaan kiyyaa mataa basha gootee akkana fotteessite kana. Hayi mee akkamti waan akkanaa kana dubbatan? Kunoo akkanatti as gubbaadha waan hin taanetti dargaa maali dargaa keetii biiftu san? Egaa amma laal gurbaa adeera keetii haa warda dhugaan simaami. Adeera tee bira fidde san mucaa adeera keetiiti moo isaan gartee fuutee deemtee Abraahim bikka inni jirutti itti dhaqu. Anammaan tana waan hin gartee isin bira hin jirreef anammaa isin bira illee sanaa gartee magaalaa moggaan jiran. Hayi amma isin bira dhufuudhaaf intalti tamaraatte haati siirii ifiifuu naa barbaadaa jirten. Hayi kiyyoo kana afaan hin duisuu isaniin harkadhaa jetteeti akkanatti as gubbaadha waan hin taanetti akkana kun olaal miidiyaa kana gubbaa akkanatti afaan banti. Warri Abraahim gartee Abraahim Bilaal fideettanii gammaddaniif maal fiddan waa takka hin fiddan kunnoo isaas akkanaan godhatteeti akkasi kunnoo lafa qabdee Abraahim kiyya basha goote isaa quban qabne jechuudha. Abraahim kiyyaa'uu duraan kiyyaa dargaa jettee gartee isiin fidatte kana akka qabeetiin jechuun isa kasilaa ajjeesuu isaa kadhabama godhu akkasitti waamna idaattu duubaa dhufee akkasi basha godhan jechuudha. Duubaa dhoyite malee silaa isaa ofirraa quba qabu dhoyite illee wayya. Hayi duuba akka kanatti mee wal baaftaa maali? Egaa dawa. Egaa ilmaan Oromoo mee ilmaan Oromoo safuu wanta kaan dhaga'eemu kana hoggoo kanatti adeemsa takkarra lamarra jaarsuma sirratti egaa masaanuu sirratti masaanuu siiti amma isiin tun masaanumarra raawwatte jechuudha ilma ilma mucaa masaanuusi mucaa masaanuusiiti ilmoo lameen akka beekte goote kanaas harkaa hin baasee kaan fadhe godhatti akan akkami fidda kaan beektaa qabneeti ta firditti jechuudha haa deebi'u enneeti mucaa xiqqaa gaafa san ni beektan isinis viidiyoo san irra deebitanii ilaaluu dandeessanii nafuusifteetiin deebi'ee akkasi galcheef jechuudha. Waan nama hin taane hunda bira bikka hin taane silaa isiin dhageessu baate eegaan deebiseef booda hayi akkana godhuun kun mee ilma namaa namuma gartee wardaa bira dhaabbatu diina kiyya beeyti isiin nama wardaa bira dhaabbatu diina kiyya beeyti wardaa bira nama wardaan nama ni qabdi. Warda ammaan tana gartee mootummaadhaan fuutee dhaqabuu qabda Abrahaam sifaadha. Abrahaam akka lubbus jaalata Abrahaam gartee fuutee daftee dhaqabuu qabda mootummaa fudhattee mootummaan gartee bikka biiftuun jirtutti wardaan dhaqabuu wardaa dhaqabuu qabda biiftuu tana qabuu qabda harkatti ajjeesuu qabdanii akka isiin raawwachaa jirtu kana ni gartan. Waan gartee fakkaata. Waan ilma namaa gartee waan ilma namatti naajibsiifne waan akkasii dalagaa jirti akka gartee isiin deebitee ilma namatti naajibne ilmi namaa gartee Abrahaam si harkaas ni ba'a wardaafis ni gala. Kana ta'us beek wardaafis amma gala akkana galaa miti. Abrahaam wardaadhaan ni deebi'a tummaa wardaa dafii mootummaa fudhadhuu dhaqqabi Abrahaam gartee si jaalata ni deebi'a miti amma harka du'aa jira amma laalinne du'aa fi wanta ta'e seera mataa akka malee dhoyite. Anammoo waan feetee bira dhaqii gartee warreen jettaniis an bira dhaquun kiyya an inshallah niin dhaabbadha bira wardaa bira niin dhaabbadha ammoo deemee Abrahaam kana bikka gartee biiftuun jirtu barbaaduudhaaf mucaan xiqqaan gartee amma hundaafuu isin daawwattoota dafiitii biiftuudhaan bikka ilmoo namaa deebisi wardattis dhugaa hima mootummaadhaan qabsiisuu qabdi haadha siirii tan mootummaa yoo qabsiifte malee amma akka kanatti hayi isii hundiiftu magaalaa guutuu balleessiteef namni irraa waywaachaa jira. Namni irraa waywaachaa jira daawwattoota keenya. Kanaafuu mootummaan wardaan dheeyxee qabsiisuu qabdi. Ta'a kana daawwattoota keenya insha Allah hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan nu turaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.